jireenya moona jennee dhakaa fi muka tumna boru nuuf darba jennee aduu fi qorraan dhumna bullee milkoofna jennee rafnee eebjuun hiixanna galaana ceehuuf jecha harkaa miilaan dhiitanna garuu qoreen marfame daangaaf daangaan galaanaa barbaannee fala dhabne meerree karaa kan baana waan taanun beeknu xiyyaara korree gamoo lakkoofna karooran qabnu gamoo ijaaruuf eebjuun machoofna bombii darbina nama jiraachuuf dhakaa bocutti ibidda qabna lukkuu jiraachuuf raammoo qocutti nama dukkanaa bayuuf hiixatu dhiibnee dhidhiinnee itti deebisna kan siidaa jibbaa baatee imaluuf dibbee rukunna teennee leellisna karaa aspaaltii osoo arginuu daandii jallataa deemuuf qajeella dhugaa sabaree guutuu awwaallee dhara burcuqqoon teennee kajeella akka waan sobni gamoo ijaaruu haqa jallisuuf sababa uumna akka waan hojiin dacheerraa dhumee teennee arrabaan dhadhaasuuf kuumna ibidda dhaamsuuf akka waan bishaan nagaa dhabamee ibidda irratti ibidda buusna akka waan furtuu waliif rifachuun nurraa saamamee wal cinaa teennee hammina kuusna karaa jallataa qajeelchuu dhiisnee daandii qajeelaa jallisuuf yaanna osoo rakkataan agabuu bulu nu bilcheessinee alagaaf laanna waliif yaannu walitti yaanna madaa irratti madaa daballa alagaa sobaan tulluu diriirsu damma nyaachisuuf aarsaa kafalla isa jireenyi jalaa miliqee qileerra deemu akkatti kufu jajjabeessina isa hojjetee jireenya moo'eef isa moo'achuuf gargaarsa fedhu tokko ajjeesaa tokko dheessina tokko ibiddaan albee yoo qaru inni kun qotee qopheessa boolla badii hammisaa hin safaramne gartuu wal hirree dalagaa oolla lafanni tokko qotee bulleesse inni kun sanyii itti facaafata midhaan inni kun aramee geesse inni kun haamtuu fidee haamata kan tokko dafqee tumee calleesse tokko qalqala fidee naqata tokko jiraachuuf dhiiga isaa cobsa tokko immoo taa'ee dhiigaan taphata seeratu cabe aadaa fi duudhaan safuu wallaale namni ammayyaa yaada jallataa sammuutti baatee tokkuma jedha tulluu fallayyaa bulee gurraacha jedhee kakata barruunis boora diimaa immoo adii baay'ee taajjabe ija ammayyaa addaan hin baasu xaafiif qamadii aadaatu bade duudhaan oromoo seenaan jallatee safuutu cabe ilmootu abbaaf haadha wallaale haadhaaf abbaatu kabaja dhabe durbara xiqqaan guddaa kabaju durbara aadaaf safuun qajeelaa ittiin daballee irraan hir'isne jaalala keenya ormi kajeela xiqqaa fi guddaan waliif dhagaya gaachana waliif ta'a gaaf rakkoo wal wajjiin nyaatee wal wajjiin dhuga faayidaaf wal dhabeen beeku gaaf tokko barri qabbanaaf daandii qajeelaa oolee bubbulee waan haaraa fide maseenni dhalee dhaltiin maseene xiqqaatu guddaa kabajuu dide gamoon jaalalaa hiddaan buqqa'ee siidaa jibbaatu bakka isaa bu'e gara jabummaan dachaan lalisee tola ooltummaan jiraatti du'e kan gariif guyyaan halkanii gariif immoo halkan guyyaa dubbachuuf rakkoo qaba dhiisuuf roorroon hammaatte akkam godhuu nuuf wayya bara bitaachi mirgaa mirgimmoo bitaacha'e bara citaan waddeessa waddeessi citaa ta'e ija kooti moolaata haalumatti akkasi kan waaniin saanaan galle kan kaleessi wiixataa takka bulee gaafannaan wiixatu maadhalle harreetti kooraa feena farda gaarii xamanna baratu faallaadha moo namatu baraaf faallaa ta'e jennee amanna sobnee seeqanna malee gubaa madaa garaachaa ofirraa qabbaneessuu fi hinkolfamuu osoo dhugaan foolatu sobaan nama macheessuuf bara kolfanii miti hinkolfinaa jarana bara booyaniis miti hin booyinaa barana bara illeettiin qilee buutee qocaanis gaara ba'e bara leenci hokkolee qeerransi kufee ka'e akka yaadamee miti barri kun barruu ta'e bara qajeelaan dabee jallataan micciirame bara kolfaaf gammachuun gaddatti jijjiirame akkam taanee kolfina osoo imimmaan nu hudhuu rabbummaan barri gaddaa isin ga'e haa jedhu ba'aa harreen hin baanne waggaa meeqa dandeennee osoo ormi nu diigu osoo lafeen nu diigu obsa meeqaan as geenne osoo jiraannu jirra jiruu gaddaan wal keessaa osoo garaan nu booyu kolfina fafakkeessaa mana adurreen hin jirre hantuutatu hooggana dabaasaa natti maanan sobeeree jarana madaala isaa wallaalu lafee cinaachaaf ceekuu obsuuf fakkeessa malee an hirriba gammachuu gaaf tokko rafee hin beeku qonnee aramnee haamnee calleessinee agabuu hirriba maaltu jira osoo oromoon dhiigu osoo lafeen nu cabu isa nu uume irra baraan ormaaf saganna fuunee harkaan kenninee naaf deebisii kadhanna sabni haqaaf quuqamee rakkatee gaafii kaasa rakkoo furmaan hin jiru baraan deebii irra saasa dhaloonni qubeen qare sodaa qawwee beekaaree waggaa 2 durayyuu mana jige ijaare isayyuu harka duwwaa qawwee dura dhaabbatee osoo taankiidhaan lola moo'ee boqonnaa argate
dhiiga isaatti gumaachee lafee isaatti caccabsee kan fottoqu fottossee kan buqqa'u buqqisee kaanis deebii baasee gola isaatti deebisee seenaa yoomuu hin moofne dhalootatu hojjete garuu galatan qabu ammayyuu yoom boqate. haa ta'u isa dhabne dheebotaa isa arganne nyaataa gaaf tokko fayyaa ta'aa gaafa tokko maraataa gaafa tokko gaddinus gaafa tokko gammadaa du'a lubbuu sodaatee hennu tormaaf sagada. waan ormaa hin kajeellu daangaa ormaas hin dhiibnu mormatti cinna malee waan keenna gad hin dhiisnu. sobnee of tasgabbeessuuf seeqanna seequu sobaa keenya dhaltiin maseenee ormaaf sangaan dorroba. dallayuma keennatti horii tiffata ormi saani diinaan barooda keennan mardhatu kormi. oromoon orman saamne mirga namaan sarbine daangaa eeggachuu malee daangaa isaan darbine. diinni madaa keennatti waggaan madaa dabala oromoon omasaatiif lubbuu aarsaa kafala. gaafa falan arganne dhiigni oromoo lola'ee yoo guyyaan dukkanaayu lafeen gootaa boba'ee maal inni naaf hin galle kan oromoo yakkisaa callisuuf gubaa garaa dubbachuufis rakkisaa. namaan qixa uumamee yoo jiraachuuf rakkatu yoo badii tokko malee galma yaade hanqatu osoo jiraateen argin yoo jireenya isaa dhabu dhalachuu balleesse moo maalii akkinni qabu. dhiibamnee dhidhiitamnee ba'aa hunda danda'aa oromoo irraa dhalannee oromummaadhaaf du'aa gatii guddaan as geenne dhiigaaf lafee kafallee waaqaaf lafatu beeka irraa hir'ise malee homaa ittiin daballe. gariin mana hidhaatti ijaaf gurratti dhabnee gariin mana cidhaatti harkaaf lukatti cabnee waan dhakaarra ulfaatu ba'aa meeqa dandeennee wareega lubbuu meeqaatiin kan guyyaa har'aa geenne. waan oromoo irra ga'e nan dubbadha yoo jedhe fixeen danda'u himee kikichuun abdii biyyaa kan akka eebbisaa addunyaa goonni akka daadhii galaan dhiirri akka hacaaluu meeqatu nurraa dhume. aduun takka nuuf ifa gaafa lammaffaa dhaama tokko oromoo fakkaatee seenaa oromoo saama tokko waardiyyaa ta'ee qabeenya keenna haama. an qabeenya oromooti kan nyaadhu kan uffadhu dhugaan jirus kanuma alagaan fira ta'ee oromoo kan saamu kan tuffadhu diinnis firris anuma. daangaa gabrummaa ta'aan hin beeku barana dacheen safuu wallaalte kanarra maaltu dhufa eega ilmaan oromoo shamboolli takka nyaatte. maal inni waa'een keenna kan barri dhufaaf dhufaan dhiiga oromoo idduu maal si goone yaadachee ati dhiiga oromoo hin dhugu jetteen didduu. waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu dubbii keenya takkan taane. waan nyaannu qabnu dinnee foo walii nyaachuun hanga yoomiitti laata dhiiga ilmaan oromoo dachee kanaaf gumaachuun. eega isa waan jechuuf jedhe jedhu du'ee awwaallee dubbiin nu jalaa badde sirumaa baasa baastee teenna silaa qaallittiin nama saalfachuu didde. ani hanga humna dugda koo rakkoo oromoo nan baadha oromoo irraa dhaladhe oromiyaaf jiraadha. gammachuun saba kootii keessa koo gammachiisa gaddi ilmaan oromoo anas na gaddisiisa. waadaa ofiif seeneera isa buleen diigamne dhugaa dubbadha akka mirga oromoon dhiibamne. faayidaa wal caala malee maqaan isaa tokkuma aannan itittuuf baaduun heebjuu bara beelaati aanaaf gandaan nu hiraa qabsoo laaffisuuf yaaduun. oromummaa gonfannee oromoo irraa dhalannee salphinna waa'ee oromoo yoo dubbachuu sodaanne dhugaa oromoon dhabe yoo ulbaasneen dubbanne jiraachuun gatii qabaa sabboonummaa uffannee. barbadaani ganama fayyadamuuf galgalarra dibama eenyummaa keennaan diina hinaafsisuun dirqama. isa nurraa eeggamu dirqama bayuu qabna eega oromoo taane oromoof nayuu qabna. oromoof yaadansiin alagaan faayidaaf fiiga lammitu lammiif yaada dhiigatu dhiigaaf dhiiga. isa faayidaan jijjiiree eenyummaa keenya dhaalu isa faallaa micciiree aadaa keenya awwaalu hin fudhatinaa dida. anumaa fi isinii dhaloonni galmaan gayu karoora baarootumsaaf Dr. Hayilee Fida. qubee Sheek Bakrii Saaphaloo hirriba dhabee boceen seenaa hojjechuu qabna. maaltu nuu tole jennee gabrummaaf mana jaarree gabrummaa keessa rafna. meeqatu kana diddaaf kaleessa biyyaa ba'e meeqatu umrii isaa malee laaqana biyyee ta'e. laakkayamee dhumataa kanachi buuteen isaa manaa ba'ee dhabame jaalnadhii gammadaa jaal addeessaa gadaa baqqalaa dawaanoo galmee du'aa keessa yoom galee qabame. bara oromoon seenaa barreessuuf dhabe hiree kan maqaan isaan tolle qeesicha abbaa baahiree seenaa oromoon qabu dabsee barreessaa ture.
amma kaabaa fi kibbaa ka'ee dhaloonni qubee qeerroon bahaa fi dhiyaas tokkummaa wal utubee seenaa karaarraa dhabe karaa sirrii deebisaa raajii dhaloonni hojjete dhalootatti ceesisa. Oromoon beekuu qabna karooraaf galma kenna yoo faffacaanee miti tokkummaan galma geenna. Aanan adiidha jedhee yoo dubbadhe dhugaasa doktorri dhibee garaa namaa beeku muraasa. Warri haadha takkarraa harma tokkicha hoone erga duunee boodaaree osoo lubbuun jirru yoo biyyaaf waa takkan goone. Nyaannee wal nyaachisuurra eeggachuu qabna jabaa sabaaf jiraannee du'uun boru gatii nuuf qaba. Biyyaaf haqa hojjedhaa waliifis ajajamaa haqaafis wareegamaa kan haqaaf wareegame gaafa lubbuun jirurra du'ees ni kabajama. Hooggantoonni Oromoo walis tuffachuu dhiisnee yaadaan wal haa dhageennu. Lubbuu rabbitu uume haga jiraannuun beeknu cubbuu walittu jirra mirga walii haa eegnu. Dachee kana irratti jira jettanii yaadduu wanti Oromoon hin taane goonni keenya meeqatu du'ee gumaan hin baane. Waan hin taane maaltu jira shira Oromaan sakaalamne amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabne. Ormi maannoo naa jedhu yoo Oromoo wal lolu wal hidhuuf wal sakaaluun maqaa kennaafuun tolu waliin mariin hiikama rakkoon uummata bal'aa furtuu badde argachuuf gattaa'aa mari'adhaa. Galma haqaa ijaaruuf osoo tokko dhama'u yoo irratti raawwatamu gochaan gara jabinaa. Garaa kamtu danda'a ilkaan maaltu nu kolfa hinkolfamuu hinkolfinaa. Galma haqaa ijaaruuf osoo tokko dhama'u yoo irratti raawwatamu gochaan gara jabinaa. Garaa kamtu danda'a ilkaan maaltu nu kolfa hinkolfamuu hinkolfinaa. Sirumaan argamtii bilisummaan biyya moo'ichaan galii leecha saba kiyya moo'ichaan galii leecha saba kiyya.